Biroon fayyaa Oromiyaa raawwii hojii bara baajata 2014 fi kallattii karoora hojii biirichaa bara 2015 irratti ibsa miidiyaaleef kennee jira. Haaluma kanaan biirichi bara kana kenna tajaajila hawaasaa namoota miiliyoona 47 oliif tajaajila kennuu fi pirojektoota 926 ta'an ammoo ijaarsisee xumuruun milkaa'ina gaarii gonfachuu hoogganaan biroo fayyaa Oromiyaa Dr. Mangistuu Baqqalaa ibsan. Pirojektii 926 bara kana xumuruun danda'amee jira. Proojektoota kana hospitaalota haaraa ijaaruu, hospitaalota turan babal'isuu, rakkoo isaanii furuu, buufataalee fayyaa akkasumas keellaa fayyaa dhaloota lammaffaa ijaaruu fi xumuruudhaan dabalataanis immoo iddoo hojii iddoo mijataa gochuudhaaf ogeessota fayyaatiif mana jireenyaa adda addaa ijaaruudhaan iddoo turmaata haadholee kana dabalatee biiroon fayyaa akkuma duratti kaase proojektii 926 xumuruun danda'amee jira. Kana qofa moti proojektoonni kun proojektoota bara dheeraa uummata keessatti ijaarsi isaanii jalqabamee komii adda addaa kaasisaa turan ta'uu isaanii ni beekama. Biirichi ijaarsa wiirtuuwwan qorannoo adda addaa naannoo Oromiyaa bakkeewwan garaagaraa keessatti xumursiisaa jiraachuunis ibsameera. Kenniinsa tajaajila yaalaa sadarkaa federaalatti kennaman kanneen akka yaala xiinsammuu naannichatti eegalchiisuuf birrii biiliyoona 3.7 oliin hospitaalota kanneen ijaarsisaa jiraachuus Dr. Mangistuun. Rakkoo guddaa akka ta'ee uummata keenya miidhaa jiru rakkoo sammuu fi xiinsammuu wajjin wal qabatee jiru. Kanas naannoo keenya keessatti yeroo baay'ee uummanni hoggaa rakkatu iddoo muraasa jiraachuu danda'a garuu baay'inaan kan dhufu gara magaalaa Finfinneeti waan ta'eef keessattuu hospitaala Amaanu'eel, hospitaala Paawuloos kanaan beekamu tajaajiloota akkanaa kana sadarkaa gadiitiitti gadi buusuun barbaachisaa waan ta'eef hospitaala yaalii sammuu naannoo keenya keessatti eegalsiisuun danda'amee jira jechuudha. Gama biraatiin ammoo kenniinsa tajaajila da'umsaa talaallii daa'immanii guutuu fi qorannoo kaansarii gadaamessaan tajaajilli yaalaa kennamaa jiraachuus Dr. Mangistuun kaasan. Sadarkaa buufataalee fayyaatti tajaajila baqaqsanii deessisuu jalqabuu qabna jenneetoo waggoottan lamaan kana yaalii godhaa turreen bara kana waliigala Oromiyaa keessatti. Buufataalee fayyaa 45 irratti tajaajila baqaqsanii deessisuun kennamee jira jechuudha. Kanaanis haadholeen 1724 kan ta'an tajaajila baqaqsanii deessisuu argatanii jiru. Sirna inshuraansii fayyaa hawaasaa kanarraa namni miiliyoona 20.4 kan ta'u fayyadamaa jiraachuusaa kaasuu barbaada. Akka naannootti hanqinni dhiyeessii qorichaa rakkoon jijjiirama qilleensaa fi of dagannaan hawaasaa dhimmi nageenyaa fi kanneen biroo hojii biirichaa irratti danqaa guddaa ta'uunis ibsameera. Kallattii karooraa bara baajataa 2015 ammoo rakkoo waan mudatan furuun ergama tajaajila fayyaa guutuu kennuuf dursa laachuu tajaajila inshuraansii fayyaa hawaasaa babal'isuu meeshaalee yaalaa ammayyaa bituu fi kanneen tajaajilaa jiran suphuu fi kanneen biroo babal'isuun kenniinsi tajaajila yaalaa duulaan kan kennamu ta'uu hoogganaan biiroo fayyaa Oromiyaa Dr. Mangistuu Baqqalaan himan. Seektara fayyaa seektara kan fakkeessu duula ogeeyyii fayyaati. Kana sababniin kaasu akkuma duratti kaasaa ture miiliyoonni hedduu ka ta'u gara dhaabbilee fayyaa dhufee tajaajilamee jira garuu ammas immoo sababa maallaqa dhabuutiin ta'uu danda'a, humna dhabuudhaan ta'uu danda'a, nama isaan deeggaruu dhabuudhaan ta'uu danda'a, namoonni siree irratti manatti hafan baay'eetu jira jechaadha. Umuriidhaan ta'uu danda'a dhibee adda addaatiin sababa adda addaatiin kan manatti hafe kana isaan dhaabbilee fayyaa ta'anii eeguu qofa odoo hin ta'in gadi bu'anii tajaajiluun murteessaadha akka jedhuun bara kana tarkaanfii addaa godhanneetoo namoota 1,500 manaa mana deemnee ni yaallaa akka jedhuun karoora qabannee jirra jechaadha. Dhumarrattis hojiin seektara fayyaa hojii qaama hundaa waan ta'eef qooda fudhattoonni hundi xiyyeeffannoo kennuu akka qaban hoogganaan biiroo fayyaa Oromiyaa Dr. Mangistuu Baqqalaan. Seektarri fayyaa seektara hariiroo mootummaa dhaabbilee miti mootummaa namoota dhuunfaa waldaalee kana wajjin hin hojjetamu waan ta'eef waamicha biiroo fayyaa asumaan dabarsuun barbaada jechaadha. Fayyaa uummata keenyaa eeguu barbaanna taanan badhaadhina biyya keenyaa mirkaneessuu barbaanna taanan qooda fudhattoonni qaamoleen mootummaa qaamoleen miti mootummaa. Namoonni dhuunfaan abbootiin qabeenyaa waldaaleen adda addaa gahee isaanii asuma keessatti bahaa akka deeman kaasuu barbaada.